barakuma lamaaf 13 gaafa onkoloolees 24 humna gantoota shororkeessitoota wayyaanitiin ajajaa kaabaa ajajaa guddaa humna namaatiinis qabeenya meeshatiinis ajajaa guddaa ajajaa humna waraanaa irratti bakka ciisanitti yakki guddaan yakki gantummaa guddaan raawwachuunsaa ni yaadatama. Yakki sun hundaa olitti birmadummaa biyya kanaa kan gaaffii keessa galchee fi biyya kana diiguudhaaf akeeka kan qabu ture. Yakki akkasii sun biyya kanaafis seenaa biyya kanaa keessattis akkuma addunyaattis yakka baay'ee hammaatadha. Sababni isaa raayyaa ittisa biyyaa hiriyoota isaatiin warra waliin qabsoofne jedhanii turan faan gochi yakki akkanaa raawwachuunsaa addunyaadhumaafuu kan jalqabaati. Yakki kun akka irra hin deebineef yeroo hundayyuu yaadatamuu kan qabudha. Raayyaan ittisa biyyaa waggoottan 20 rakkoo adda addaa keessa taa'ee uummata Tigraay eegate kan ture. Nageenya isaa eeguu qofa osoo hin ta'in wareegama lubbuu kaffaluudhaan nageenya isaa, nageenya uummata Tigraay fi birmadummaa biyyaa eeguu qofa osoo hin ta'in dinagdee fi hawaasummaa uummata Tigraay keessatti gahee guddaa kan qabu ture. Akka maatii isaatitti qotaa fi manneen barnootaa ijaaraa, tajaajila fayyaa kennaa fi daandii hojjetaa, tajaajila adda addaa ennaa hawaasni itti dhufe irraa eegaa tajaajila adda addaa kennaa fi ture. Haa ta'u malee yoo ajaja kaabaa kana rukun akka feenitti aangootti deebi'us ta'ee biyya kana diiguu hin dandeenye karaa jedhuun karoorfatanii humna waraanaa guddaa kan ta'e ajaja kaabaa gaafa onkoloolessa 24 kana rukutuun ni yaadatama. Sanatti aansee biyyi kun diigamti, biyyi kun akka biyyaatti ittiin fuuftu abdii jedhuun ture. Gocha kana edda raawwatanii booda daqiiqaa muraasa keessatti tarkaanfii barbaachisaa irratti fudhannee of jala oolchineerra jechuudhaan qaanii tokko malee dubbatanii turuun isaanii ni yaadatama. Guyyaan kun egaa guyyaa waraanni kaabaa yookiin ajajni kaabaa rukutame qofa osoo hin ta'in tarkaanfii itti aansee fudhatameen guyyaa biyyi kun akka isaan yaadanitti, akka diinonni Itoophiyaa yaadanitti, biyyi kun bittinnaa'uudhaas baraaramtee fi akka hin bittinnoofnes diinaaf irra deebitee itti mirkaneessite waan ta'eef guyyaa seenaa Itoophiyaa keessatti bara baraan yaadatamu jennee fudhachuu dandeenya. Kana waan ta'eef guyyaa kana bifa addaatiin yaadatanii dabarsuun baay'ee barbaachisaadha. Kaayyoon guyyaa kana bifa addaatiin yaadachuu fi kabajuun barbaachiseef inni guddaan gochi akkanaa addunyaa irratti kan hin baratamnee fi kan balaaleffatamuu qabu ta'uusaa agarsiisuudhaa fi itti aansees raayyaa ittisa biyyaatiif wareegama raayyaan ittisa biyyaa keenya kaffaleef birmadummaa biyya kanaa eegsisuudhaaf, nageenya lammiilee eegsisuudhaaf wareegama raayyaan ittisa biyyaa kaffaleef beekamtii kennuu fi cinaa dhaabbachuu mirkaneessuudhaaf yaadameeti guyyaan kun akka bifa addaatiin bara baraan akka yaadatamu kan murtaa'ee fi bara kana gaa yeroo lammaffaadhaaf yookiin waggaa lammaffaadhaaf kan kabajamu ta'a. Haaluma kanaan gaafa onkoloolessa 24 fuuldura keenya jiru kan guyyaan kun guutuu Itoophiyaatti yaadatamee kan oolu ta'a. Akkaataan kabaja isaatii dhaabbileen mootummaa hundi sadarkaadhaan jiran, kan federaalaa fi kan naannoo sadarkaa oliitti amma gadiitti jiran guyyaa kana yaadatanii kan oolu ta'a. Akkasumas raayyaan ittisa biyyaa, humni waraanaa kan bakka hunda jiran, ergamarras kan jiran dabalatee qaamoleen nageenyaa hundiyyuu, milishaan, poolisiin hundi guyyaa sana kan yaadatan ta'u, akkasumas manneen barnootaa keessatti illee guyyaan kun dhimma biyyaati waan ta'eef, dhimmi biyyaa hunda laallata waan ta'eef, hoggantaa biyyaati waan ta'eef iddoo hundatti kan yaadatame oolu ta'a. Lammiileen dhaabbilee dhuunfaa keessattis akkasumatti kan yaadatame oolu ta'a. Guyyaa sanatti dhaabbilee mootummaa fi dhuunfaa keessatti hojjettoonni fi hoggantoonni waliin ta'anii ganamarraa sa'aatii 4 kaasanii gochaa garaagaraatiin kan kabajan ta'a. Dhiiga kennuudhaan akkasumas immoo ergaa adda addaa dabarsuudhaan kan gaggeeffamu ta'a. Mata dureen guyyaan kun itti yaadatamus onkoloolessa 24 yoomillee hin irraanfannu hin dagannu karaa kan jedhuun kan kabajamu ta'a.